Dhaabbilee faayinaansii biyya kanaaf hangafa kan ta'e baankiin daldala Itoophiyaa hojiilee tajaajila lammummaa adda addaa irratti hirmaachuun baankii fakkeenyummaa gaarii qabudha. Hojjettoonni baankii daldala Itoophiyaa damee adda addaa irraa walitti dhufan sagantaa ashaara magariisa marsaa jaaffaan mooraa paarkii indastarii boolee lammii keessatti biqiltuu dhaabaniiru. Hojjettoonni baankichaa sagantaa dhaabbii biqiltuu kanarratti hirmaatan armaan duras biqiloota adda addaa tajaajila garaagaraaf oolan naabu eeruun biqiltuu dhaabuun ajandaa siyaasaa kamirraayyuu bilisa waan ta'eef biqiloota irra dhaaban kanas kan kunuunsan ta'uu himaniiru. Finfinneettis kutaa magaalaa Araadaa keessatti dhaabeera. Kun sadaffaadha. Baay'ee na gammachiise. Gara fuulduraattis itti fufuu qabaadha. Waan kanan kaasuu qabu. Dhaabuu qofa osoo hin taane kunuunsuun baay'ee barbaachisaadha. Mootummaa illee nama kana eeguu, nama kana kunuunsuu, nama kana yeroo bunaa bishaan obaasu qacaruu qaba. Nullee dhumne ilaalluu qabna. Namni kamiyyuu akka kiyyatti dhimma biyyaa ilaalchise poolitikaadhaan, amantaadhaan. Qomoodhaan ol qoodee dhimma biyyaa teellaatti dhiisuu hin qabu jedhee mana manaan gama kiyyaatiin. Namni hundumtuu naannoo irra kan jiru inni dhufee dhaabee addanatti argame bishaan dhagaan balleessaa jira taanaan haalli garaagaraa biqilaa sanaaf hin mijanne taanaan dhaabbatee sirreessuu ilaalee gahee mataa isaatii raawwachuu qaba jedhee dhuman yaadaan gama kiyyaatiin. Asiin dura illee biqiltuu baay'ee dhaabnee jirra. Biqiltuun baay'ee guddataa jira. Baay'ee biyya magariisa nuuf godhaa jira. Biqiltuu kana erga dhaabneen booda biraasee deemuu otoo hin ta'in dhumnee isaan to'annee kunuunsuu baay'ee nurraa eegama jechuudha. Pireezidaantii itti aanaan baankii daldala Itoophiyaa obbo Eliyaas Makuriyaa ashaara magariisa dhaloota dhufuuf naannoo fooyya'aa uumuu keessatti hojii koo guddaa qabu ta'uu weeruun baankichis mul'ata Itoophiyaa magariitu uumuuf qabamee hojjetamaa jiru milkeessuu keessatti gahee isaa ba'aa jiraachuu himaniiru. ለሀገር ለአሁኑ ትውልድ ሳይሆን ለመጪው ትውልድም አሻራ መገሪሳን አለውጥ ድፉፍ ናኖ ፎያ ኡሙ ከሰቲ ኦጂ ከጉዳ ቀቦዳ ኦጀቶኒ ባንኪ ደለለ ኢትዮጵያ ሁንዲ ከነላልቸ ከስ ገልቹን ህርማና ሆዋታ ሲሳጅሩ ባንኪን ከኛ እርገ ሰገንታን ሁነ ከብያት ለብሰሜ አስ በረበራን ዳቢቢ ግልቱረቲ ኦጀቶተ ደሜ ከኛ ሁንደ ህርማቺሱን ገሄሳ ባቻጅራ ኦጀታን ከኛስ አሚሌ ጋሪዳን ህርማቻጅራ ድሜ አሻራ መገሪሳ ድመ ብየጃሩቲ dhaabbileen biroos kanarraa sirritti hubatanii gahee isaanii bahuu qabu. Riifoormiin diinagdee gooroo Itoophiyaan eegaltes waljijjiirraa daldalaa fi maallaqaa tasgabbaan biyya keessatti akka uumamu kan taasisu bittaa fi gurgurtaan seera qabeessa ta'e akka jiraatu faala kan mijeessuu fi dhiyeessiin sharafa alaa baay'inaan biyya keessatti akka uumamu gochuu keessatti hiikoo guddaa qabaachuu sagantaa ashaaraa magariisaa akka baankichaatti qophaa'e kanarratti obbo Eliyaas AMN sagalee dhalootatti himaniiru. Riifoormiin diinagdee gooroo Itoophiyaan taasiste faayidaa hedduu qaba. Kunis waljijjiirraa daldalaa fi maallaqaa tasgabbaa'an biyya keessatti akka uumamu taasisa. Bittaa fi gurgurtaan seera qabeessa ta'e akka jiraatu haala mijeessa. Dhiyeessiin maallaqaa baay'inaan biyya keessatti akka uumamu godha. Hojiirra oolmaa riifoormii kanaafis seeronni fooyya'an hedduun jiru. Riifoormichi baankoleen maallaqaa baay'inaan akka dabarsan taasisa. Akka waliin hojjetaniifis haala mijeessa. Sharafni maallaqa biyya alaas haalaan akka jiraatu taasisa. Biyyattiin maallaqa biyya alaa baay'inaan akka argattuufis carraa guddaa uuma. Oomishni biyya keessaas baay'inaan akka oomishamuu fi lammiileen isa kanatti akka fayyadamaniifis barsiifata guddaa ta'a.